Nama tokkotu biyya Khuraasaanitti manaaf yoo qabullee gurguratee Bagdaaditti gala jedhe ka'e. Waan qabu diinaara 10,000tti gurguratee Bagdaad dhufe. Wayita inni dhufu hajjiin geette. Amba gaafate nama mallaqa kana bira kaayadhee naafi warri kiyyalleen hajjii dhaynee haga deebinu mallaqni kun bira nuu taa'u jedhe. Abu Muhammad al-Ajuli jedhanii nama tokkotu aalima guddaa jira, isa bira kaayadhu, isa amanamaa jedhanii. Itti dhufee waan jedheen, asitti Bagdaaditti mana bitachuu deemna, naafi warri kiyyalleen hajjii dhaynee deebina. Miilaan deemanii wayita sani ganzaba tokkollee 10,000 qabna, isin bira kaayanne mana gatiin laaftullee yoo agartan ammoo idduma tana nuun eeydanii nuu bittanii jedheeni ganzaba itti kennatee biraa deeme. Yoo inni biraa dabre osoo jarri hajjii dhaqaniin deebiin Bagdaaditti beelti buute, namni beela'e. Qaalichi kun nama Rabbii ka ajaa'ibaati ka ganzaba bira kaayatan kun. Nama waliin jiru walitti qabee ganzaba qaalichaa kana midhaaniin bitee hamba beelofte tana nyaachisa jedhee. Qaalichi bar manaan bitataaf si biratti dhiisee jedhanii. Maal rakkina qabalee mana Rabbi irraa bitaafi jedhee. Ree qaalichi Rabbi irraa naa biti hin jenne, mana Bagdaadimatti naa biti siin jedhe jedhaniin. Yoo kan Rabbi irraa bitu ta'eef Rabbi irraa bitaaf. Yoo sun ta'uu baate ganzaba isaa kafalaaf jedhee birrii gaduma fuudhee nyaachise hambaan callise. Isa ka ganzaba fixii isaa ka'e qaalicha hajjii gale. Yoo dhufe, salaamu alaikum, alaikum salaam, abbaa Muhammad. Ganzaba san dhiiroo mana wahii wayi agartanii nuu bittanii jedheen. Mana bita jedheen, akkam bita? Mana imaaraa fooqiin isii hagam walirraan jirtu, ka bishaan gamaa gamanaan jala yaa'u, ka kaadimni ganzaban kennineef keessa ciisu, ka mukni isaa akkamitti bareedu, ka akkasii isinii bita jedheen. Hin gammade namichi. Eessatti bittanii illee gaafate. Yoo isaatiifuu Bagdaadimatti bite jedhe. Mirqaanee galee jaartitti hime. Yaa haadha ebaluu, abbaa Muhammad mana isinii binne jedhe, yoo akka inni natti hime san ka jiraatu taate mana nuun maluu yuumi jedheen kan mangistootaati mana. Gaarii, alhamdulillahi, itti deebitanii dhaqxanii ilaaltan jetteen jaartiin. Guyyaa 3 oolaniif itti deebi'ee mana san silaa manaa fi bakka itti bittanillee osoo agarsiiftanii jedhe. Bara mana Rabbi irraa sii bitee jedhe. Ammallee rifanne waan Rabbi deemuun himi. Gaadhi jedheetuma kaman jijjiirameen galee jaartitti himee, jaartiin abbaan Muhammad akkanatti mana Rabbi irraa isinii binne naan jedhe, bar manni kasiitii miti jedhe. Jennaan, yaa abbaa ebalu, silaa duniyaan hagam jirtii minhu ammaa aakhirati dabarra. Baga nuu bitanii homaami, laakiin wanni gootu bichaan waraqaa irraa Rabbi irraa bitte. Waraqaa san bichaa nuu kenni jedhii irraa fuudhi jedhe. Itti deebi'ee gaarii gaa galatooma, waraqaa Rabbi irraa bitte naa kennaa jedhe. Tun rakkinni qabdi jedhee waraqaa fi qalama fudhatee katabatti fide. Kuni waraqaa Muhammad al-Ajuuliin, Abu Muhammad al-Ajuuliin manaan mana ibaluuf Rabbi irraa bitti bite. Ganzabni inni biteen illeen hagan. Taarikhni itti bite illeen hagan. Wanni Rabbi irra jiru mana san namicha sanii kennee Muhammad al-Ajuu Abu Muhammad al-Ajuulii ganzaba sanirraa qulqulleessuu jedhee katabee itti farrate. Fudhatee galaatee namicha waraqaa. Yoo bultii 40 ga'e hin du'e. Wayita du'aa ka'e dhaamatee, yoo an du'e Waraqaa san kafana kiyya keessa naa kaaya jedhe. Waraqaa kafana keessa kaayanii qabra walii. Osoo ambiti qabri irraa hin ka'in amba biyyee rarutti jirtu. Kaardii waraqaa ka akkanaa samii irraa bararaa dhufe. Dhufee qabrii gubbaa bu'e. Maal wanni akkanaa jedhanii yoo fuudhanii ilaalan kataba irra jira. Mana Abu Muhammad al-Ajuuliin Rabbi irraa ganzaban haganaatiin namicha maqaan isaa ibaluutii bite. Taariika akkanaa keessatti Rabbi namicha sanii kenne Abu Muhammad al-Ajuulii qulqulleesse jecha irra jira. Subhaanallahi al-aziim. Namni Rabbi waliin nagadate kasaaraan qabu bar. Qaxaroollee itti hin qabne namichi qabrii seennaanuma kenneefii bar. Khayriin Rabbii dalagan akkas jirti. Teenna ta masjidaa tanallee Rabbi akkasuma nuu haa godhu. Islaaminnaan waan lamatti haajamte, hawaasni Islaamaa bakka jirutti waa lamatti haajama. Waan lamaan san booda dhufti wanni kaan hundinuu. Maali wanni lamaan san? Masjiida qabaachuu. Masjiida qabaachuu. Bakka ibaadaatti godhan, bakka iimaana isaanii itti tiiyfatan, bakka itti wal leenjisan, bakka itti baratan masjiida qabaachuu. Kan lammeeysaadhaa obboleeyyummaa tokkummaa jaaruu, obboleeyyummaa dhugaadhaa ifuddutti uumuu. Wanni lamaan kun waan hawaasni Islaamaa hunda itti haajamu bakka jirutti nama kudhammaan taane, nama shamman taane, nama diiddammaan taane, nama dhibbamaan taane, kumamaan taane, malyoonamaan taane hawaasni Islaamaa bakka jirutti waan lamaan kana asaasni dura. Kitaaba Rabbii dubbisuu dhisee, Qur'aana Rabbii barachuu dhisee bakkatti bal'aa ta'e, achittillee isa bal'aa goonee kaafnaa jedha. Fayaquulu Rabbii lima hashartanii a'maa waqad kuntu basiira. Yaa Rabbi, maa bal'aa gootee na kaafte? Wayta duniyaa irratti jiru ija qaba, hin arga, hin dhagaya. Rabbi maal jedhaan? Atatka aayaatunaa fanasiitahaa. Akkasami aayaan keenna, gorsi keenna wayta duniyaa irratti jirtu. Waggaa 40 si jiraachifne, waggaa 60 si jiraachifne, nama si gorsu sitti ergine, kitaaba sirra buufne, fanasiitahaa sanin dagatteerta. Wakadhaalika al-yawma tunsa. Akkasani nullee har'aa sitti si daganna. Fi naari jahannam. Wanni irra guddoo warra keenna wajjiin abbaa haadha kiyya wajjiin haasawuu na dhoowwu gaafii jedhan. Gaafii qiyaasa malee na gaafatan. Gaafiin tun hundiyyuu wama an dalagu beekuudhaaf. Eessa deemte? Eessaa dhufte? Eessa oolte? Maal taate? Maal jette? Maal goote? Gaafii qiyaasa hin qabne tana deebii isii jalaa nagaya bahuuf gara biraa irraa ta'a. Wanni as taa'uu si dhoowwee manatti si hidhe hoo narratti haasawan jedhe na hamatan, narratti haasawan, na arrabsan. Kanaafuu qofa kee taa'uu naa wayya. Namaan agartee jedha Rabbiin gabricha kiyya ka ani fayyaa isaa kennee rizqii isaa itti bal'isee amanni shan waggaan shanii isarra dabru ka inni agartee hajjii hin goone namni suni hongahu malee hin taaneya hongotu isa eeggataa namni sun waa kasaareya. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. كما ربي كسني ديبي آغنده تقويرا وأسلموا له ربي فرككنا ربي كسني فرككنا يا ربي سبحانه وتعالى من قبل أن يأتيكم العذاب وصو قرتي كتاب ربي سنت ندفن درا بغتة إسني دقو قرتي حالة دقوتي isinii dagamee jiru isin dagee azaabni Rabbii akka isinitti hin dhufne qophaayaa taa'aa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala.